Inafe gaa inafe tuffii nama mana keessa isheen namittii filiyyoona ittee mana keessa anatti asii achaa sooftu inafa gaa amma ispoortii hojjechuu eegalleerraa. Uhuu! Wanti biyyi godhe natti hin hafinii. Mana ganamaan mana keessatti awwaara kaastu kaa. Nu tuffatte dubartiin yaa. Ani kan hin jedhu. Ani kan hin jedhu. Ahaa, isatti ispoortii hojjechaa jira. Cireen hojjedhatte asii achaa sanatti haasoo gadi baatee gaama. Ani kan hin jedhu biyyi irree furdinaa fi isin amma lafee makanaan gaafa baatan xinnoo mallee qaanoftaniif. Mana keessa yeroo abbaan manaa gabbee waa hojjetu hojjettee nyaachisiniiti. Gadi bahi haasaatti itti darbadhu. Mee sadiisaati galgala immoo dugdan na cabee miillan na cabee na shukkuumi jechuudhaaf kanuma. Maal ta'a reeyoon sukkuumteedha manaa iti? Isa dhiisaati. Haati manaa abbaa manaa jajjabeessuu malee maal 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 jirtan? Isa dhiisaati. Isin amma galgala yeroo raftani ana keetti nan bule. Bilbila caaltuu koo tokko too na didee ganamas nan yaala. Maali si bichaa dhala caaltuu anaafis dhala. Anis eda galgala yaaleera bilbila ishee eda galgala duwwaa cufame malee cufamee hin beeku. Bu isin isin warri Ibsaan dhiiraa. qabu ibsaan qabu. Garaan keessan silumayyuu garaa dhagaadha. Jirra share share godhaa copy link. Jarana maal taatan? Maal taatan? Namni jigeem Finfinnee keessatti kirkira lafaatiin namni dhume dhageenye. Kirkira lafaanii? Maali? Nama maalii dhumere? Tap tap godha. Maal maal ta'uu keessani? Ani kan hin jedhu. Dhageenyaan gammaatti. Eessaa dhageesseen jedhe mali? Dhala koottoo farriftaa situ dhala farrisaaf maaltu ta'e egaa namni dhumeera? Namni dhume jim jim jedh takkitti sirumayyuu caaltuun keessanii. Caaltuun maal taate? Baay'ee jirti ajiirte. Wayyoo! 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 Situ immoo nyaate dhala koo. Maaloo Situ toppeetti nyaate. fittee giiftii koo wayyoo! Maal yaa'u keessani? Caaltutu du'e. Mokkodaa malee. Dhagaatti gaa. Dhagaatti gaa caalee. Wayyoo jedhi gaa jedhi gaa Dhala giiftii koo. koo. Lafarraa hafamee dhala koo achuma haadhi ishee barteetti. Haadhi ishee obeetti. Ansi lumayyuu. Caaltuun du'e kirkira lafaatiin asuma Finfinneetti. Itti boorti. Waa'ee kirkira lafaa sanaa haruu dhageenyu. Sooma bara. Sooma ta'uusaa maalirraa mirkaneeffadhe beektu? OBN Cyber Media haqa baasa. OBN Isa Cyber Media nutti agarsiisu. Maal jechuudha? Maal jedhee bee beektu? Kirkirri lafaa mudatee lubbuun namaa darbee jira kan jedhame soba ta'uusaa bulchiinsi magaalaa Finfinnee beeksisee jira. Haa ta'uutii tasa mallattooleen akkanaa yoo mudatan of eeggannoowwan balaa kanarraa nama baraaruu danda'an taasifamuu akka qabu dhaabbanni Geological Survey Itoophiyaa beeksisee jira. Hin sobu isaanis maali? Hin sobu. Ilaakaa kunoo. Garuu ani kan hin